Ashama akkam jirtu hordoftoonni Urjii Tuubii nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa irraa kana immoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota afaan Oromoo irra butaa qaban kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Kanaaf namoonni barnoota afaan Oromoo afaan keessan barreessuu dubbisuu barbaadan qubeerraa kaanee hanga namni tokko barreessuu fi dubbisuu danda'utti haala gaariidhaan karaa Waatsaappii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Telegiraamii ni barsiisna waan ta'eef karaa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nuuf bilbiluu hin dagatinaa isiniin jenna. Egaa hordoftoota keenya hanga mata duree kana barannutti barnoota gaggaarii akka isin irraa argattan abdii guddaan qabna. Isa kanaaf nu hordofaa, sabiskiraayib, sheer, fooloo gochuu hin dagatinaa. Kanaaf irra butaan tokko akkuma torban darban keessatti isiniin barsaa ture jechi tokko akkamitti irra butaa qabaachuu danda'a kan jennu keessatti irra buta jechuun jecha tokko keessatti yookaan maqaa tokko keessatti bakka qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa qubeen dubbifamaan gosa adda addaa kan waliin fakkaanne yoo lama ta'ee walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf asitti marfate yeroo jedhu keessatti raafifaan irra butaa uumeeraa jechuudha. Marfate yeroo jennu raafifaan irra butaa uumeeraa. Sarbuu yoo jettan immoo raafibaan irra butaa uumeera. Sarbuu. Isa kanaaf jechoonni asii gadii booranticha, kaartonii, dhangaa, jaarsummaa, safartuu, boonsaa, jaanboo, fardummaa, maartii, safartuu, laargoo, kantiibaa, reenboo, burcuqqoo, waarshaalee, gurgurtaa, sargii.